Amma ganni irratti. Ee Isiin akkas jettee qabee bara. meeshaa gadi guurtee siin natti No, saafara no, no, minaaminatti stay, stay. ijoolleen isaanii tiktokii fayyadamti. Hin laala inni achiin booda bakka deeme tan amma immoo ufeetan ijoollee micoo tanaan ganni akkasitti mul'atiin maaloo dhiisi jennaan. Lakki mee ganni asliitu akkana akkana je'innaan je'ee mee isaan biratti haasa'a malee waan biraatti miti naan jette hin dubbati waa'ee kanaa dhiisi maaloo lubbuu okadhuuti kootu biyya kan okattee ufte malee dhiisi hin jedhan. Hin dhuftee aduu kamsi jimaata galgala taa'aa Taaptaap bulee godhamee harkaan halkan shabakaan na darbuu deemaa ijoollee. Harkaan halkan taaptaap godha. sa'aatii amma sa'aatii 11 maaramii qabadhee tan ammas tiijii poolisiin na qabeyyatti namichi shaanxaan harkatti qabeyyatti kaan na gallakkisa bakka yoo isin xiyyaara koore baqqaa tiijii nangu halkan keessa sa'aatii 4:30 akka imaaraatiitti uff tiijii too amma deemeera baqqachuu rafinaan jette sa'aatii meeqatti sa'aatii 4:30tti xiyyaara korte ganni imaaraatii sa'a 5 ta'uudha bakka amma iddoo eerpoortii geegisee isin nangattu sa'aatii 5 imaaraatii utuman taa'u cha'u bakka ayyeetan rafe'anii hin dhufte aduu jimaataa namittii tiyaan maaloo madaamitu obboleettii tiyatu ufaa obboleettiin too achi Itoophiyaadhaa barbaree fi shiroo naaf iddee dhufti meeshaan irraa fudhadhee dhufan jeeni naaf eeyyamte namittiin deeminaan jette. Hin dhufne hin simanne nagumaan galle bariisaa sani kan waa'ee bilbilaatii fi koottu tiijii si bira dhufaanaan jettee gammee kan wajjin na bira dhufanii bilbilli badee namittiin na rukuttee ani boo'ee viidiyoo hojjedhee dubbiin baqabbaqamte bakka tanuma wanti biraa qimiin takka hin jiru rukuttaan takka hin jiru garaffaan tokko hin jiru ana namittiin na rukutee tan viidiyoo waraabee tan hojjedhee tan rafe'an bariisaa tan uummanni wal fixee kennaan oolan isin hin findu yoo namittiin ture ajjeessa tan viidiyoo hojjedhe sanuma baxabbaxanii guddisanii wal baxabbaxnee darajaa kana as geenye. Eengadda aduu irreessaa anaa miti kan viidiyoo hojjetaa oole. Uummanni madadee footoo kaafate kan amma hayyaanatti qabataniif ani eengadda fiintarii laleeta itti qabe ganniin eessa jennaan nan kolfe. Balleessa jee dhiifama gaafadhe dhiifama wal gaafanne wanti qimii walitti nama qabachiisu hin jiru namni uma wal lolaa wal lollee kuni wanti du'aa ajjechaa hin jiru rabbii isii fayyiseetuma waaqumtichaan isii fayyisee nama taaptaap godhaa baasuuf taaboonadha. Mee dhiifama warri Taaptaap koomantii godhamee kanaaf yeroo shabakaan darbuu takkitti deemaa ganni ijoollee. dhiifama assalaamu alaikum warri koomantii yogguu namni tokko wal lole laal jaarsaaf jaartii ta'ee nama noormaala ta'ee Lakki lubbuu too jarjartanii rabbiirraa ani afaaniin waan rabbii na hin bira jira. taane hin darbatina. Lakkoon Waan qabu fedhe haa sana ta'u haasaani. tasgabbaa yaame. Naafii too anaa ana Mee kiristoosan muut qaba. kaayadhu ati muut Waaqan kaayadhu. qabaani. Abbaan barbaade shira barbaade hoo Ati qabe dhiisi miti rabbiin shira ta'ee qabaani. waan fedhe haa ta'u ala kulli haal nama hundaaf jechuu jiraani. Namni yogguu wal lolu gara tokko bichaan dubbatina yookiin ganni rabbi fayyisee dhuftee ganni lakki isiin waan takka wanni balleessite hin qabdu isiniin jechuu dandeetti. Kan dhumee Gaafa bara. san immoo Sun diliin dhumee mataa bara. keessanirra ta'uu danda'a. Wanni Yogguu sun namni dhumee wal bara. lole nama tokkorra gortanii hin dubbatina. Haqni eessa akka jirtu isaaniif rabbi toli Amma beeka. san Wanni dhumee isin bara beektan isin takka hin jiru. yaadannoo Koomantii dubbachuu akkasii jirti dhaabaa malee please. dhagayaan isa san dhume Hai. sanirraa wanni isiin dubbattu yaadannoo gaafa san waan ta'eeti malee ganni fi tiijiin bar qaata wal ta'an kana anuu qubaan qaba biran jira. Tiijii ani waan kana cufa guu ati dubbattu kunis guyyaa san akkas isin jirutti hin jiru. Akkuma kana naan jette kale mee durattu amma akka jarri komentii kana barreessu laale Isa. Raashida akka jarri kun haasa'utti akka jarri komentii kun haasa'utti akka waan bakka ani wareega kana osoon ala bahee wajjin nyaadhee wajjin dhugee wal loltee akkas gootee naan jechuu danda'an. Ani wajji alan bahu waliin agarra. Ni beektaa amma wanni nuti beekuu feenu akka atilleen obboleettii siitii atis yoo waan takka taate kanuma ka dubbannu malee waan biraa miti. Amma wanni ni ani si gaafadheef maali beektaa? Ati quban qabuu erga gaafa sanii anaa fi isiin takkallee wal quban qabnu jetteemi gahee bakka. Waan takka eefa gaafa sanitti guyyaa sadi qofa darbe. Namni hin dhagahin yoo dhagahe nagaya humaa badii hin Mee qabu. atinuu Waan si mee dhaabani. atinuu falmattuu gaafa falmattuu xixiyaata mee tiijiin dhuftee beekti mee agartee beekti guyyaa san immoo atin eessatti falmattuu fi isin addaan baane. Agarree ati nagarreennaan namni sirra beeku hin jiru. Si galee? Ani gaafa san qofa gaafa guyyaa san arge. Waa lama dhageenya dhaggeeffadhu. Waa lama amma miidiyaa kanarra ka dhagahame. Mooraatu gara bahee ka jiru. Okay? Tokko. Lammata Gaggabdoo qabdi jaan. Gaggabdoo qabdii ni babbaareeddii Lama. ka jiru dhageenya lama. Kanas. Sadaffaa akka nama biyya alaa tureetti akka nama gartee rakkina dubartiitirraa dubbatuutitti ani waatu na duraa ifa. Maaltu na duraa ifa? Kun matuma kiyya ijoollee teenya waanumaan ani mataa kiyyaaf yaadu ilma namaa tokko akkatti yaadu qaba. Inni kanuma jiru. Inni kanuma Ani jiru. amma wanni niin ani yaade mucayyoo tana rakkina wal jala wal jala wal jala rakkinnitti bu'e. Gaafa dura dhuftees ni beekta waan hin gaafa dura dhufte si gaafadheef rakkina Kanaaf. hedduu akkatti bu'e ganni tiji quba qabda. Mucayyoon tuni qalbii isiidhaa yoonii fi qalbii dhabdee ammallee yoo summii nyaattee yoo summii Kan ani nyaattee bakka ani maal seete gaafa laal lubbuu asirratti wanti isin jecha qabdu amma micootana kan beeku rabbii fi falmattuu qofa beeka. Falmattuun wajjin nyaatti, wajjin dhugdi, wajjin bulti, wajjin hojjetu. Isaan eenyutu akkasiin dhiyaattu, eenyu akka wal dhabde, eenyuun akka wal jaalattu, tiijin akka itti dhuftee waan kana gootuuf akkin ani waan hunda kan godhu kan beeku. Axamma efan wajjin nyaattee na dhugde xilaata kootu fadaaje kan konaan beektu attena godinyaatu ifa taate. Ganni amma kaleessa galgala kan amma Aboo wanna lubbuu hin taane haasofta isaa maal nyaattee san nyaattee kalaas Waa waan ani manni isa miti yaalaa bakka jedhanii isaa miti ilaaltanii wanni hin bakka taane laal maal amma haqan amma asirratti. naaf yaadsiisu. Ifa akkanatti afaaniin nama qaqqabu Oi. feeta namni waan Oi, gaafatu waan mirga qabanii isaan nuti mirga qabnu waan barbaanne haasa'uu mirga qabna maal isa mirga jalaa qabda irraatiin. usuudhaaf oi Laa. qottiji atis usuudhaaf Wanti- mirga qabda nuti illee gaafachuuf mirga qabna. Maraashid laal lubbuu. Ani laa akkanan jee laal akkana wanti ani akkuma dhammettu kanan jee anillee maalifi abbaan horii cubbamaadha miti ree Eh, hai. micoon tun eengadda nagaa qabdi fayyaa Rakkina qabdi. hedduu keessa deemte viidiyoon an dalage deemi ilaali maal irraa feetanii dhiisaa qoyisiin gurraatti hidhaatee hoo maali jee kanin viidiyoo dalage ilaalaa deemaadha. Ganniin Wanna gaafa barbaadde isin haa akkas jedhan. taates dubbisee hin jira. Maal odeessitan? Ganniin teenya laal waan takka kataate kanii akka dubartiitti yaaduu qabnu rakkina ciccimaadhaan wal jala wal jala itti ta'e. Isiin hamileen Yookiin isiin ilaali haamilee isii tuqamuu danda'a kunoo oduma kanaan waree kanaan haamilee isii tuqamuu danda'a. Aniin hedduu isin odeeffachuu jiruuf hamileen isii fayyaa ni qabdi. Maaliif fi Haamilee ilma kana namaa. kan haamilee kana kan beekuu qabu falmattuudha. Laa haamilee Qalbiin kan namaa oolu laal tiiji qalbiin namaa burcuqqoodha. Ni nan cabdi. beeka. An akkamittan daqiiqaa takka tan ani nan dhibama. Qalbiin isii jechuun barbaade malee waan biraatii miti. Nutis amma waliin lolluun hin lollollu. Namni waa gaafachuu feetan gaafadhaa. Namni gargaaruu feetan ni gargaartan. Gargaarsa dura immoo waan isiin taate kana jala deemtanii beekuun jaalatamaadha. Kana Dubaayitti tokkoffaa. namuu nama tokko jala yoo deemellee galataas hin qaban deebi'i. Ammallee deebi'ee namnummaan jala deemu sunuu ni jira hin. Si gala amma dubbiin kiyya. Namni jala deemu sun ni jira. Mucayyoon tun amma bira jirtiimi. Rabbiin galata isii dacha dachatti haa galchuuf. Waan isiin itti Laali. jirtu. Hunda isaa kan isii agam amma warra asirraa komentii barreessu warri ani firasii jedhu warri ani shirashii jedhu tokkichi itti ni yaadne la. Tokkichi isii dhaqaleeffasii guyyaa shanii. Dhaga'i Tiji ganniin Dubaay irraa firrii mari'atteen kam Dubaayitti Ana bichaadha. Baqqaatsi. Ana takkitti ani amma manti na qabe har'a laali waasaappiidhaan haayi naan jedhi waasaappiin hin qabdaa Een hin qaba lakki. haayi naan jedhi lakkoofsa koo kun asirratti asii barreessa waan ani madaamiti an jedhee na didde. Keessaan barreessi malee nu as. Rakkoon qabu haa fudhatanii barreessa asumattan barreessa rakkoon qabu. Keessumaan naa barreessi asiin naan barreessin ka duraa adiidha bakka kana mul'atu sireen Ishee. walitti adiidha. Amma lubbu wajjiniin haasa'ee tattala maaloo lubbuutu ani si dhabaarre waan na barbaaddalle. Yoo saatitti isiisan dubbiseetiin jira. Inumaa ani reefu kan inni rifadhe beeyte oguu bilbila itti deddeebisee deddeebisee hin kaasne. So na waraabinaan waraabinaan jaajeetiin tu wanni hin tuqa jee na waraaba jee. So sanillee dhiifama naa godhaa jeetiin hin jira. Rakkoon qabu isiin ganama kanaa amma naa bilbiltee warratti bilbilte. Jennaan rifadhe haa. Laali duratti galgala ganama naa bilbiltee turte ganniin bilbilee tufan ture ganniin hin dubbatti bar ganama amma dadhabde malee hin dubbatti ganama. Ganama laali maaramii itti gadi fuudhetan ani kunoo lubbuu too ani sii dhiise ani sitti mufadhee sii dhiise ani qaatas sii dhiise eengaddas sii dhiise walitti tuttufnee ani lubbuu too ati maal na goota anuu si abdadhee tan dhufee yaada namni seexana walitti nu naqee waliin lollee bakka wanti isin naan hin jenne hin jiru imimmaan jana keessaa fixxee walitti boonyee falmattuun nu lamaan hedduutti maaloo tiijii ati zim jee ganni ati hin booyin tiijii ati hin booyin meetu falmattuu deebi'i bilbilii gaafa. Falmattuu mucayyoo gaarii shoodha. Reefu dubbisee hin jira. Wanni isiin nuun jette waanuma hakimni je'eeni jettuu jirti. Ammoo ganniin Dhimma biraa waan qabdu waan beeknuuf wanni kun nutti hin tolle. Ani akka nama takkaatti natti hin tolle. Atta anatti illee hin tolle. Ani akka nama takkaatti wallaahi natti hin tolle. Ganniyyeen nama agartee wanni qabatee dhufe. Nama tokko ka karoora qabatee akkana ta'ee akkana Karoorru ta'ee karoora qaba hojjetee dhugaa rabbii karoorru situ karoora karoora qaba. guddaa qabdi ganniin beektaa oguu haasoftus nama fayyfayoo wanni cinqii akkanaa tan agartee nama qabu hin fakkaatu. Taap taap godhaa fi uummata kooppi illee godha. Shabakaan booresse. Kuma dhibba naqaa haa Illee malee waa dubbadha isinii galee dhiifama naa dubbadhaa godhaa dubbadhaa. fi ijoolleen koomantiidhaan qoricha laattee fi qoricha laattee fi gaafa reechaanii tigisti fa'aa biraan jiraanii. Isaa wajjin hin nyaadhe Jarri kunoo. lachuu jarri lachuu wal harkaa fuudhanillee wal harkaallee fuudhanillee harkaanillee hin nyaanne. Eenyu baanan? Si baanani? Dhugaa Eeyyeen rabbii wajjin annaa isii wajjin zaabena. isiin Ani biran waraarse jiran jidduu dootanan isaanii waraarse. ture. Eegaa Anatu jiru qoricha yeroo sana irreecha isaan eega booda lamaanii guyyaa walitti meeqa? araarse. Irreessi aduu sanbataati isiin aduu kamsaa dhibamte moo aduu aduu maaliif jedhanii? Gaafa boddaati moo gaafa ayyaana sanyii dhibamteedhani. Gaafa ayyaana sanyii miti. Amma anan beeka aduu kamsaa jaan. Guyyaa kamsii guyyaa roobiiti moo wiixata jaan. Gaafuma sanayyuu beektaa sirrii ishii miti bukkeetti deemti beektaa. Akkasitti na dhukkuba Seeraan jettee gaafa deemtu sanuu na waraana jettee bukkeetti biyya deemti. sanuu. Yaa bukkeetti deemti innuma ishiin iyyuu deemtu iyyuu bukkeetti deemti. Na waraanaa jette gisee sana. Ijoollee Ati ati atis taragaaggaa keessa maaliif jirta? jarri lachuu harka harka Wajjiniin walirraa isiidha kan walirraa nu waraante fuudhanii hin laa nyaanne Rashiida. nyaata. Harka viidiyoo keessan. Isiidha kan siiqqee qabattee kan nu dura kuftee nu lachuu koottaa araaramaa nu jedhee kan nu araarse isaan kan wajjin nyaanne maaddii tokkoon isaan. Ani ganni fa'a wajjin nu nyaanne waan guyyaa san adda kiyya nyaadhe waan yoo aduu sana micoontu na bira jirti laa. Anatu Nyaatallee iyyuu adda harka adda kooti tirii otuma lamatti nyaanne. ta'eyyuun anatu jarra lachuullee harka kooti anatu isaan gurshee otoollee wal harkaa fuudhanii nyaatanii wal ishakku maaddii sana nutu nyaanne hunduma keenyatu nyaate maal Okay, garuu amma ati egaa akkas dhugaa jaan na dhaggeeffadhu. Dubaay jirtaami? Ee jee. ee ee Okay, galata takka naa ooli gaa. hayyee Maal naa gootu si fakkaate gannii teenyaa jecha rabbumaa jecha dhaqi mucoo tana garaa isiidhaa maal taatee ji'iti gaafadhu haakima. Ani lubbu ani Alaayeen wanni jirti isii fagoo jirti ani mana baay'ee kontiraataa fagoon jirti. jira. Isaanuma jechaan dhaqe ani gaaf sana isaanuma iddoo tokkotti argachuudhaaf hin dhaqe dhugaa rabbi lafa Okay, nani jiru al'aayin lafa fagoodha ni lafa beekaa fagoodha fagoodha iddoo nani jiru. Kan amma lubbu eenyu amma kan dhaquu danda'u Lakkii nama mee wanna imaaraatti godha keessa tiiji. Oo. Ilaa mee Abu Rashiid asirra waa dubbachuun barbaade. Itti dubbadhu dubbadhu haa walumaan haa dubbannu coli. Yaa wanti dubbachuu Na barbaade isaan isaan isa tigisti. koomantiidhaan wannoodhaan Abbaa waan barbaade haa barreessu dhiisi. Tigisti kaleessa illee mucayyoon tuni abbaa waan barbaade haa jedhu wal dhabbee keessan wal jaalala keessan isin lamaan rabbumatu beekaa rabbii gaditti isintu wal beeka jechuudha. Akkuma kaleessa Ani mucayyoon tun si ani abdattee laali dhufte wanna wanna akkuma namni kaleessa gartee barreessittis achi wanna keessa dubbadhettis akkuma laal ati immoo Rashiida fi mee dura wanti na dhageeffadhu boona. faa mee dura na baasi. Ishi. Dubbanna isaa dubbatu tatuma callisime nullee afaanii Mee baafanna waan na taateef. dhageeffadhu kaali ennu tiiji na dhageeffadhu. Kaleessa illee mucayyoon tun si abdattee biyya san keessaa kaatee dhufte hamaallee gootu gaariillee gootuuf nuti hundi keenyaa sooshaal miidiyaa kana gubbaarratti waan rabbi nutti argu argaatiin turre gaafa isin wal baattanii jaalalarra achi keessa wajjin deemaa turtan akka daa'immanii argaatiin turre viidiyoo waraabaatiin turre akka kijiban taane waraabni jala maxxansinee turre jechuu kanumaaf hin ture kaameraan. Gama biraatiin ammoo namni namatti walitti bu'a eeni bu'a sheexaana walitti nama buusa keessatti bakka jaalalli jirtu bakka obbolummaan jiru sheexaana walitti nama buusa jechaata namaatiif bakka hin kennin mucayyoon tun gartee kaleessa maqaa keetiin dhufte gaariis jiraattu hamaas jiraattu gocha namaatiif jecha namaatiif bakka dhiiftee keessaanuu bilbiltee wajjin haasa'aa jirta akkuma kalee dhiyeeyyama gaafattee dhaytu sani maaltu dhayxee dhaqee ilaalu si dhorge Maaloo ganni boonaa koo si kootu malee homaa wasaapina hin sagalee qabdu si wasaapina abdattee sagalee dhufte si eega. maaltu Laa dhaqee ilaalu boonaa. si dhorgisi. Boonaan dhaggeeffadhu rabbiin abba manaa haa godhu halkan kana nagaan nan bulchin. Falmattuu bilbilii gaafadhu immoo Rashiida nama falmattuu bilbiltee haa gaafatu sagalee madaamii tan itti erge naqali naan jette laani nama dhibamu biras hin ergu. Ani ijoollee eegdaa oo akkasii agartee bashitaa namatti darbu seetan na didde dhugaa rabbi nagaan nan bulchin mana kontiraattan jira boonaa barnaan eeyyamamu sanuu ji'atti al takka eengaddeeffan irreessa bahe torbee takka hin guunne ji'atti galti gisee takka naa eeyyamamu ji'atti ani immoo ifan bahe ji'an guunne gaa torbee eengaddan bahe torbee torbeen bahuun naaf hin eeyyamamu oromoo naan beektan ana malee oduu dhaqee achitti oduun du'e das na ji'an Ammas taanaan yoo isin na didde addaa kuteetan gara biyyaa gala jeetan biraa deema jeetan yaadeen yoo isin turte achi keessa turte. Waanan godhuu wallaalee bar dhugaa rabbii rabbi na haa nyaatu waan ani itti dabee ara garatti qabadhe. Sagalee maaloo footoo ganni itti ergee wanna tokko itti ergee na qalnaan jette ani nama ibaa bira sin ergu an ijoollee guddisaa ijoollee qabdaan itti nalaa darbaan an jettu akkasii ibee wayii seete isin ibee namatti darbu seete arabni. Malee oduu isin na eeyyamte na dhaqaani maaf ani dhaqne boona maal ombaafuuma gizee biraatu bilginnaafuu baay'atan ala jedha ganni bira dhaquu Laa didaan. ila bare maaliif beektaa ganni enno tiiji wanta nama waan kana si gaafadhee fi akkuma gartee nuuf ifa gootu kana nam beekama fakkeenya hawaasa kanaafillee akka ati ifa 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 gootu fi namni Mee falmattuu waa takka falmattuu beekaa jira gaafa. keenya namni wal laba wal laba Dhiisi ganni keessa laa namaa sagalee kana. ergee laa gannitti sagalee ergee dhiisi dhugaa rabbii tiijii bilbilituma maaramii naa kadhadhu maaramii qabadhu naa kadhadhu naa kadhadhu bakka kadhannaa bichaan na bira jedhu dhiisi naan jette itti ergee sagalee booyee booyee sagalee booyee itti ergee naqali naan jette garaa natti jabaatte. Dhugaa rabbii micoon abashaan takka illee asitti na wajjin hojjetti obboleettii sii jette. Tiiji, tiiji, reefu waan inni jalarraa kaasee si gaafadheef ummataaf akka qulqulluu ta'uufi. Eeyyee Yaa. lubbuu tolaa Garuu jira. karatti nu dhaaban jara keenya booda akkana jette akkas jettee dhiistanii amma tiijiin guyyaa isiin haasawa san mana asli keenyatti haasottu takkarraa hanga dhumaa jalaan jira tiijii wajjin. Naaf jiraadhu qaalitu rabbi ilmoo teeti Wajjiniin baasee jira. haa Kanaafiin tiijii jalarraa kaastee amma ati bakka mobaayilatti dhaabde achumarraa itti fuufi hafadhe dhaggeeffatee waan fedhe haa yaadu. Bakka Maaliif moobaayilaa bitteef ati wal'aanne si laal shakkan dubbu. tiijii Bakka si moobaayilaa. shakkan na dhagaye tiijii namni si shakka maaliif si shakka seeta atiitu isii tana itti dhihaata siif fide haasawa san akkaanan dhagayetti namni biraa dhagaa kana fiddee Naaf maali fide maleedha. Immoo Rashiida naaf fide maleedha. Naaf fide malee manatti takka wajjin hin bulle wajjin hin Ee galle. Jara wajjin keenya bulle bara shankulliitii kanumaa boo'ichaan ergina harka qulqulleeffadhu qofaan.